Ladies and gentlemen, without further delay, I would like to welcome Dr. Zakir Naik, President of the Islamic Research Foundation. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. Awalam yaral ladzina kafaru anna samawati wal arda kanat ratqan fastaknahuma wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hay afala yu'minun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. My respected elders, Hangafoota kiyya kabajamoo akkasuma obboleeyyan kiyya jaalatamoo hunda keessanuu nagaya islaamaatiin assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu jeetin isin simadha. Nagaya rahmataa fi barakaan rabbii ol aanee subhaanahu wa ta'aalaa hunda keessa wajjin haa ta'u. Mata dureen haasawa kiyya galgala irraa qur'aanaa fi saayinsiin ammayyaa wal simammoo wal didan kan jedhu ta'a. Qur'aanni kabajamaan waxyii xumuraa fi goolabbii kan ergamaa xumuraa fi goolabbii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irratti buufame. Kitaabni tokko kitaaba rabbiiti jechuudhaaf, kitaabni tokko waxyii rabbi biraa buufame jechuudhaaf qormaata barabaraa kan isa mudatu jala dabruu qaba. Duraan waggoota kumaan dura yeroon yeroo mucjizaa turte. Alhamdulillah, qur'aanni kabajamaan mucjizaa mucjizaa caalu. Boodarra ammaas waggoota kumaan dura wayita qur'aanni buufamu yeroon yeroo ogbarruu fi walaloo turte. Yeroo san keessa qur'aanni buufame. Alhamdulillah, hayyoonni muslimaa fi musliman tahinilleen qur'aanni kabajamaan kitaabban ogbarruu afaan arabaa keessaa isa hunda caalu ta'uusaa irratti walii galanii jiran. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala namoonni yoo dandahan waan qur'aana fakkaatu akka fidaniif qormaata isaaniif kennee jira. Suuraa Baqraa suuraa 2 aayaa 23 fi 4 irratti wa in kuntum fi raybin mimmaa nazzalnaa calaa cabdinaa yoo qur'aana gabricha keenya Nabi Muhammad irratti buufne kanarraa shakkii qabaattan fa'tuu bisuuratin mithlihi mee suuraa takkittii suuraa qur'aanaa fakkaattu fida wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin yoo warra dhugaa taatan waan rabbii achitti rabbi jettanii gabbartan yaammadhaa fa in lam tafcaluu eegaa tanaan dura fiduu dadhabdanii walan tafcaluu ammallee fiduu hin dandeeysan فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. إبدا قرآن سينا مربي تكفري في أغاتات قبمو صدادا إبدي سن مربي تكفري في قبويتيجا بكتنت قرآني سورة قرآن فكاتو أكده فتني في أرم كفارة قرماتي سوران إرقباب دو جأمتو آية صدق فكبتي جتشوت مراسة كبتي هنگما نمني سورة إسي فكاتو في دنجو إن شاء الله هنگدا چی في سمين جرتوس نمني وان إسي فكاتو في دلين انجرو أران تنا كتابني أمنتي توك ولا لو حالان بريد دو تاتين الدنيا إرجرتون درير تودا أصوجه نمني أمبيا أمنيني فرطا هم فرطو سبب نسا يرون أما جرتون يرو أكبر في ولا لو تيمتي يرون أما يرو ساينسي في تكنولوجيتي خنافو مي أران تنا قرآني خبجمان خن ساينسي أمبيا والجين والسمام واللبا مي حلال qormaata baraa yowaahuu qormaata saayinsii dabruusaa haalaan hayyuun fiiziksii beekamaa fi badhaafamaan noobeelii nagayaa Albert Einstein akkana jedhe saayinsiin amantiidhaan maletti naafa amantilleen saayinsii malee jaamtuudha mee waan kana irra haa deebi'u hayyuun fiiziksii beekamaa fi badhaafamaan noobeelii nagayaa Albert Einstein akkana jedhe saayinsiin amantiidhaan maletti naafa amantilleen saayinsii maletti jaamtuudha jedhe waan takka isin haa yaadachiisu qur'aanni kabajamaan kitaaba saayinsii yookiin S C I E N C E miti garuu inni kitaaba saayinsii yookiin S I G N S C ti inni kitaaba aayatootaati aayatoota 6,000 oltu mallattoolee 6,000 oltu qur'aana kabajamaa keessa jira sanniin keessaa aayatoonni 1000 tahan waa'ee saayinsii dubbatan haasawa kiyya kan arraati wal qabatee dhugaa saayinsii kan saayinsiin mirkaneeffate qofarraa hin dubbadha waa'ee tilmaamaa fi tiyooriiwwan saayinsiin dubbadhu akkuma nuti hundi beeynu tiyooriiwwanii fi tilmaamonni kunniin dhara tahanii argamuu danda'an. Theories and hypotheses, they take U-turns. In the field of astronomy, in 1973, Gama astiroonomiitiin bara 1973 saayintistoonni muraasni kan badhaasa noobeelii argatan ni jiran. Saayintistoonni kunniin akkaataa hawaan tun itti uumamte ibsanii turan. Haala uumamaa san Big Bang jaanii ibsan. Warri kun hawaan teenya tun jalqaba irratti piraayimarii nebulaa dhukkee jalqabaa turtee ja'an. Sanitti aanuudhaan wanni Big Bang yookiin dhoohinsa guddaa ja'amu dhufe. Secondary separation yookiin walirraa adda fottoqootutti aane. Kun ammoo gaalaksiiwwan, urjiiwwan, pilaaneetiiwwan, aduun, ji'aa fi dachiin irra jiraannu akka uumaman taasise. Wanni kun Big Bang ja'ama. Qur'aanni kabajamaan dhimma kana waggaa 1400 dura gabaasee nuuf ibse. Suuraa Ambiyaa suuraa 21ffaa aayaa 30 irratti Rabbiin akkana jedhe. Awalam yara alladhiina kafaruu, sa warri Rabbi mormu kun hin beeyne, anna samaawaati wal arda kaanataa ratqan fafataqnaahumaa, akka samii fi dachiin kutaa takkittii tan qaawni jidduun jirre walitti maxxantuu taate tan eegasii addaan buqqifne tahuun beeyne. Aayaan Qur'aanaa kun waa'ee Big Bang gabaabinaan waggaa 1400 dura haala kanaan dubbate. Saayinsiin waan kana dhiheenya kana bira gahe waggaa 30 yookiin 35 dura jechuudha. Qur'aanni kabajamaan suuraa Fussilat suuraa 41ffaa aayaa 11 irratti akkana jedha. Eegasii samii uumuu fedhe, isiin aara turte. Duuba Rabbiin samii fi dachiin akki jedhe, waaniin an isinirraa fedhu tolaa dirqitti dhagayaa dalagaa je'een. Samii fi dachiin waan nu keessa jiru wajjiin dubbii tee dhageenyeesiif gajjannee ja'an. Rabbi wayita samiin aara turtetti dachii wajjiin tolaa dirqitti walitti koottaa je'ee ajaje. Isaanilleen siif gajjannee walitti dhufnaa ja'an. Arraan tan akka saayinsiin nutti himutti jalqaba irratti wanni dachii fi samiin irraa uumaman bifa gaasiitiin ture. Jechi afaan Arabaa Rabbi Qur'aana keessatti suuraa Fussilat suuraa 41ffaa aayaa 11 irratti fayyadame ammoo dukaan ja'a. Dukaan jechuun gaasii jechuu osoo hin taane aara jechuudha. Arraan tana saayinsiin waan jalqaba jiru san ibsuudhaaf jecha jecha gaasii ja'urra kan aara ja'uutu itti dhihaate jechaa jira. Sababni isaa yeroon sun yeroo haalaan oowwituu turte. Yaadame Qur'aanni waan kana waggaa 1400 dura dubbate. Nuti dhiheenya kana bira geenye. Wanni hawaan yookiin yuunivarsiin kun jalqabarraa uumame bifa aaraatiin ture. That the earth on which we live, it is flat. It was in 1500. Amma dura ilmi namaa dachiin irra jirru tun diriirtuudhaa jee amanaa ture. Bara 1577tti namni Sir Francis Drake jedhamu eega dachiirra naannaween booda lafti teenya tun waan geengoo fakkaattii jedhe. Qur'aanni garuu suuraa Luqmaan suuraa 31ffaa aaya 29 irratti akkana jedhe. Alam tara anna Allaha yuuliju al-layla fi an-nahaari wa yuuliju an-nahaara fi al-layl. Akka Rabbiin halkan guyyaa keessa seensisee akkasuma guyyaa halkan keessa seensisuun beekanii, waan tokko wal keessa seensisuun adeemsa suutaa fi dhawaataan raawwatamu. Halkan suuta je'ee guyyaa keessa seena. Guyyaanis suuta je'ee dhawaataan halkan keessa seena. Dachiin osoo diriirtuu taate wanni hundi battalumatti jijjiirama. Guyyaan halkan keessa dhawaataan seenuu akkasuma halkan guyyaa keessa dhawaataan seenuu hin danda'u. Rabbiin dhaamsuma wal fakkaataa suuraa Az-Zumar suuraa 29ffaa aayaa 5 irratti akkana jedhe. Rabbiin halkan guyyaa irratti marsee guyyaa halkan irratti marsa. Jechi afaan Arabaa Rabbiin aayaa kana irratti fayyadame kan kawwaaraa jedhu kana. Kawwaaraa jechuun waa irra marsuu jechuudha. Kanaafuu Rabbiitu guyyaa halkan irra marsee halkanis guyyaa irra marsa jechuudha. Kawwaaraa jechuun akkaataa isin imaamata mataa keessan irra martan san jechuudha. Kanaafuu halkan guyyaa keessa akkasuma guyyaa halkan keessa seensisuu fi irra marsuun kun kan mudatuu danda'u yoo dachiin bifa geengootti dhihaatu qabaatte qofa. Yoo diriirtuu taate rakkisaadha. If the shape of the earth was spherical, if it was flat, it was not possible. And Allah further says in Surah Naziat. Rabbi dabalataan suuraa Annaaziyaat suuraa 79ffaa aaya 30ffaa irratti kan dachii eeganaa diriirse bifa hanqaaquu fakkeesse. Wal arda ba'da dhalika dahaahaa. Wal arda ba'da dhalika dahaahaa jechuun dachii bifa hanqaaquu fakkeessinee jechuudha. Hiikaan jecha dahaahaa inni tokko bal'isuu jechuudha. Hiikaan biraa kan dahaahaa ammoo jecha afaan Arabaa kan duyyaa hajaamurraa daraare. Akkuma beekamu dachiin arraan tan irra jiraannu akka kubbaa geengoo miti. Gubbaa fi jalaan diriirtee jidduun ammoo bal'atti. Jechi afaan Arabaa kan duyyaa haja'u hanqaaquu hunda jechuu miti. Qajeelatti hanqaaquu guchii ibsuudhaaf tajaajila. Hanqaaquu guchii yoo laaltan gubbaa fi jalaan diriirtee jidduun bal'atti. Yaadame Qur'aanni kabajamaan waggaa 1400 dura bocni dachii irra jiraannu ji'oosfeerikaal yookiin gubbaa fi jalaan diriirtee jidduun bal'attee jee ibse. Isfeerikaal qofa jeen dhiisne. Hanqaaquu guchii fakkaattii jee. Previously, the scientists, they thought يا نفس إن لم تظفري.